Wallaahi harki na dhukkube. Khalaas atin eega tuttuqxe na. Ee badee. Ee badee. Naa Achi jee dhumatte. bilbila irraa achi jee silkii irraa achi jee. Wallaahi achi Okoka. jee. Lukaka. Lukuku. La hawla wala quwwata illaa billah. Khalaas khalaas. Khalaas. Waan ofii naa jiraadhu waan ofii koo. Wallah Galatooma mokkoran. alfaadha alfaadha alfaadha. Waan ofii. Waan ofiin kun eenyu yoo beektan isin namni hin beeku hin jiru. Kuni haadha eenyuti beektani? Maammadoof warra Maammadoof warra Faaxeeti. Wallah anumaatu jaaluma rabbi caaltu. Waan ofii galatoom naa jiraadhu. Sanyii mootiiti Ammaan wallaahi. tana ati gootu. Mokkorti. Maal sii ta'u amma? Ol kaata. Ni Haluu. jilbiifatta. Haluu. Haluu. Hello. Wallah bakka ati jirtu bakka ati jirtutti hin dhufa rabbi qoosoo akkana dhaabi. Haluu. Sagaleen hin dhaga'amu. Qo'i cufeetiin deebisa. Waan hin taane hin Maal jedhe? qoosin. Haluu. Mo'ate mootee. Amma ol ka'i. Hayyee kee kunoon. Sammaa irraa baasi. Hayyee irraa baas. Okay, achi siqi. Achi booda hoo? Gurra lamaan qabadhu. Achi jeera achi jee akkasi arginutti fuula duraan asi jee akkasi. No akkasitti eeywa. Okay. Shaangulliitiin Caaltuyyee waliin buna shaangulliitiin na waliin booyaa jirti laa. Caaltuyyee Caaltuyyee. ganaa Ha? ganaa Ganaa waan jedhi reate. Okay. Waan meekaappii jedhama maqaa sitti hin dhahu. Maal jette? Waan Maqaa kee meekaappii lamuun jedhama dhahu. maqaa sitti hin dhahu. Maqaa kee lamuun dhahu. Maqaa kee lamuun dhahu miti. Waan meekaappii jedhama maqaa sitti hin dhahu. Waan maqaa keetiin dhahu lamuu. Osoo jaarsa qabdu maqaa nama sadii sirratti barreessisiisuuf dhiifamu. Osoo jaarsa qabdu Dhiira nama osoo sadii jaarsa fuula qabdu keessa qabdu. osoo jaarsa qabaatte liif irratti hin baatu. Azus, wallaahi qaba jee. Jee. Osoo jaarsa qabdu maqaa nama sadii sirratti barreessuu kiyyaaf dhiifama. Osoo jaarsa qabaatte liif irratti hin baatu. Gijeen Eenyu jee? Ati anarra na beekta? hin beekaan. Ani hin beeka osoo jaarsa Okay. qabaatte hin baatu Okay. liif irratti. Kijiba dhiisi. Ganaa si wajjin laayiviin seenu. Si malee aslan liivii hin seenu. Sumaan qixaata ofitti dheeressaa jira. Annan galchu hanga ati jettutti irra hin deebi'u. Caaltuyyee ganaa si wajji laayiviin seenuu. Caaltuyyee liivii yoo seenee si qofatti erga. Okay, dhiifama hin jettu amma. Dhiifama guddaa naa godhii. Leefu sirratti moo'achuu kiyyaaf. Taani marraa yoo si waliin taphadhe alaxul si moo'adha. Abshir. Ta'ee No, dubbii. kunumaa kun bar qixaaxa Ah. kiyyaa bara. Sirriitti Tayyib barreera akkam gurra. feeta ati? Gurri narraa bu'ee bar gurri. Ani dhagahaa hin jiru bar waa ati jettu cufamee jira gurri la. Caaltuyyee caaltuyyee si malee an liiviin seenuu yoo seenellee si mooyadha abshir sirraa baata. Hanga ati waan an jiru sirreessitutti wallaahi laziim hin deebitu osoo hanga laayivii gadi. Maal jedhaa jirti? Azuus Jedhi ishii kalaas akir marra caaltuu caaltu gana gara yoon gana yoon si moo'ellee Garaa yoo maal jette? Simooyellee. Garaa yoo simooyellee. Adabbii nagayaatiin si qixaaxata akka ati feetee. Siif jedheetiin qixaatii ayi ishee ati waan feete siif ajajamu. Sa? Shaaxir. Shaaxir. Tokko hafe tokko hafe tokko tokko hafe tokko hafe. Uummata kiyya dhiifama naa gaafadhu. Uummata isinii bira jirtan yaa biltsiginnoota yaa yaa yoo isin dhuftanii like naan godhin wallaahi argaa keessan taanimarraa isin jaaladha. Isiniillee viidiyoo dalagee isinii gadi hin dhiisu. Firii mirga Akka keenya itti firii giiftii mirga kennanillee isin hin barsiisu. firii mirga keenya mirga keenya haa eegamu. Maal ta'e mirgi kee? Dhiifama gaafadhu warra mana kiyyaa nama 100 nama 246 warri mana caaltuu caaltuu teessan akkasitti maqaa namaa irra barreessuu kiyyaaf dhiifama jedhin. Gurra qabii. Warra warra mana isii jirtan kan isii bira teettanii tuttuqxaniif kan akka osoo tuttuqxaniif ani isii mooyadhe kan maqaa namaa irratti barreesseef baga issee issee baga dalagellee yoo Firii mirga keenya wallaahi nuuf hin jiraatamne isaa. Uummata kiyya dhiifama naa gaafattu malee ittiin seenu chaalenjii. Alaas dhiifama godheefii jira rakkoo hin qabu. Shuu. Maalish kalaas dhiifama isin godhe hundi keessanuu. Taanimarraa garuu namoo jechuun qabdan ishii. No taanimarraa itti deebina booda taanimarraa akkana jedhin. Sorry warra mana caaltuu. Waan shiyaalli shiyaawulli hoonshaa insiyoottaa shiyaalli. Shuu. Kalaas dhiifama gaafadhee jira afaan chaayinaati bas. Afaan maali kun arrabsutti jirta ati uummata kiyya arrabsaa jirta Afaan kabajaan qabu dhiisi. chaayinaatiin dhiifama naa godhaa lamuu hin Afaan taphadhuu si waliin Oromootiin jedhee jira. gaafadhu yookaan afaan Amaariffaatiin gaafadhu. Amaariffa keessanii. Mumkin warra chaay warra tiiktookii achiin tarojjomu. Hin torojjuman hin torojjuman. Dhiifama naa godhaa aniin yoo taphadhee caaltuu wajjiin yaani isiifillee na ajajamaa isiinillee na ajajamuu qabdi. Yoo ani isiif ajajamu immoo waan isiin na ajajdu san akka isiin itti na ajajdetti waan gaarii filadhee keessaa waan bareedaa godhaa waan kaan ammoo jalaa kutaa. Ammallee yaani ka isiin maqaa irratti barreessise uummata na jala jiran jechuu sunillee yaani tapha aadiidha rakkoo hin qabu aaruu hin qabdanii garuu yoo isin aarsellee dhiifama naa godhaa. Taanimarraa ammoo yoo taphadhe isii wajjin abshiru. Balleessuuf deema. Balleessuuf deema. Dhumarra okay nuuf gaa nuuf gaa. Ulfaadha. Nuuf gaa. Akkam akka isinii ta'e ijoollee mana kiyyaa. Gammaddee moo hin Edaati gammaddu? tunkulanyaa tunkulanyaadha. Edaatiin tunkulanyaadha naan jedha. Maal tunkulanyaa min maalatu no tunkulanyaa? Maaliif biltsiginnaa nuun jettaa? Ee wallaahi jecha badaa jeen biltsiginnaan maali? Hai. Biltsiginnaan na biraa deemanii si bira dhufanii si wanni si deggafan. Mirga isaanii. Ee biltsiginnatu no. Mirga Kulli isaanii isaanii. na bira dhufuu qaban. Leesh asii deemanii akkamitti ati ati akkamii yaaddaa asii yaaddamu asii yaadda ati kana biraa deemanii achi dhufanii. Habibti ati kana uffattee nama sossobaa jirta. Anillee uffachuu ni danda'a bar. Uffadhu yoo dhiira taate. Hin qabu ree ani wallaahi osoo qabaadheen uffadhu. Gabaraa tokko qaba. Kan baandiraa aboo qabu. Amma dhiisnee amma dhiisnee okay dhiifne halas galatoomne nu qixaaxamuu keetitti yaa amma booda gaa kabajaadha. Garuu amma waan inni na godhu filaana qabu rabbii isin isin isinuma hin beeksisin. Amma Baay'ee ree nu kana jetti gaamtu. bashannansiistee abshiru rakkoo hin qabu. Isin bashannansiisuu qaba. Ani osoo danda'e beektanii biyya biraa isin fidee isin bashannansiisa. Haa maal jette jedhi. Ani amma beeleetiin jira. Hayyee. Na Deemuu biyya qaba. nyaachuu fedhe. Deemi khalaas nyaadhu. Kana gaa ati wanta na argitu maraan beeleeyta. As durallee beelee jira naan jettee deemte. As durallee nama wayii eenyu mucaa tokkollee beelee jira jettee ni deemte.